Mee har'as gaaffii kutaa kurnaffaa keessaa fuudhame kana haa ilaallu chapter 2 isaa keessaa jechuudha. Which one of the following is equal to the polynomial function f of x is equal to x square plus 4x plus 4 jedhee gaafata. Choice A irratti k of x jedhee kenna. B irratti g of x jedhee kenna. C irratti l of x jedhee kenna. D irratti h of x jedhee kennaa jechuudha. Mee gaaffii kana hojiidhaan haa ilaallu. Gaaffileen kun kan kennaman faankshinoota adda addaadhaan waan ta'eef tokko tokko isaanii akka inni dhugaa ta'e mirkaneessinaa jechuudha. Faanshinii kenname wajjin akka inni wal fakkaatu ilaallaa jechuudha. Solution. Solution. Mee leetarii irra kan jiru kana haa ilaallu. Faanshinii kana k of x is equal to faanshinii nuu kenname x minus 2 times x plus 2 dha. X plus 2 dha. Then kana faanshinii kana gaafa hojjennu maalii wajjin wal qixa ta'a jennee yaadna. X square karaa salphaatiin x square minus 2 square wajjin wal qixa ta'a. Kana jechuun immoo wal qixa x square minus 4 wajjin wal qixa ta'a jechuudha. B irra kan jiru haa fudhannu. Leetarii B irra kan jiru faankshiniin leetarii B irra jiru g of x is equals to x is the power of 4 plus 4x square plus 4 over x square plus 2 jedha. Kana salphisuudhaaf this is equals to inni irra keessaa karaa salphaatiin x square plus 2 times x square plus 2 dha. Over nu jalaa immoo x square plus 2 dha jechuudha. Kana faankshinoota warraa olii keessaa tokko waan fakkaatuu fi waliin balleessuun hin danda'ama jechuudha. Kanaafuu this is equals to x square plus 2 keenyatti nu hafaa jechuudha. B irra kan jirus xumurree jirra. Mee C irra kan jiru haa ilaallu. Leetarii C irra kan jiru akkas jedha jechuudha. Faankshiniin leetarii C irra jiru L of x is equals to x square plus 10x plus 3 plus minus x minus 6x plus 1 dha. Kuni karaa gabaabaa biraaketii makana yoo irraa kaasne x square plus 10x plus 3 minus 6x plus 1 dha jechuudha. Yoo biraaketii kenname kana irraa kaasne jechuudha. Kun immoo like termoota wal fakkaatan yeroo itti sassaabnu x square plus 10x minus 6x plus 3 plus 1 ta'a jechuudha. Plus 3 plus 1. Termoonni kun lamaan wal fakkaatu. Termoonni kun lamaan immoo wal fakkaatu jechuudha. Kanaaf maal goona? Karaa salphaa this is equals to x square 10x minus 6x in 4x dha. 3 plus 1 immoo 4 ta'a jechuudha. Kunis faankshiniin kunis hojiin isaa xumurameera jechuudha. Mee leetar D irra kan jiru haa ilaallu. Leetar D irra kan jiru maal jedhaa?
letter D irra kan jiru kuni h of x is equal to h of x is equal to x square plus 6x plus 8 minus 2x minus 4 jedha. Kanas yeroo ilaallu as iddoo braaketiin jirtu kana ilaallaa jechuudha. Iddoo braaketiin jirtu kuni negatiivaan baay'ee jechuu qaba. Termiin kun waan ta'eef ishee kana termii kana negatiivaan baay'isnee mee haa ilaallu. Ammas akkuma silaati 6x square plus 6x plus 8 minus 2x negative times negatiiviin kuni positivii taati waan ta'eef plus 4 jenna. Ammas akkuma kana termoota wal fakkaatanii walitti fiduudha. X square plus 6x minus 2x plus 8 plus 4 ta'a. Ammas kuni termii wal fakkaatu waan ta'eef walitti dhufee jechuudha. This is equals to x square plus 4x plus 12 ta'a jechuudha. Kunis hojjenneerra kunooti. Kanaaf gaaffileen yookaan naman leetarii A irraa B irraa C irraa D irraa kan jiru yeroo waliin compare goonu deebiin keenya fakkeenyaaf as keessatti gaaffiin gaafatamne x square plus 4x plus 4 dha. Kanaaf A irra kan jiru x square minus 4 dha. B irra immoo kan jiru x square plus 2 dha. Isa kenname hojii wal fakkaachaa jiranii. C irra kan jiru immoo deebiin keenya x square plus 4x plus 4 dha. Kanaafiyyuu gaaffii kenname wajjin kan wal qixa ta'e leetariin keenya C irra isa jiru ta'a jechuudha. Kanaafuu deebiin keenya C nuu fidaa jechuudha. Waan na dhaggeeffattaniif guddaa galatooma.